Haadha Ahmad. Way si magan gurra rabbiin cufe. Si haa cufu ja'uu barsaayyee. Ooy ooy abbaa Ahmad. Maal isaa takka guutuu si hama. Yaa abbaa Ahmad yoom dhufte? Turtee jirta eega dhufte? Dhufin siriyya sin dinqinati. Zaa takka guutuu si hamuun maal? Kottu mee yaa abbaa Ahmad barra aloodaa keessaa inni waa gurguru jira jaakkita kana irraa baase. Hin dadhabdee irra. Dadhabbii qofa. Uff dalagaan taatu ni addummaa adda jette. Mudhii sukutteensa. Mudhii qofa yaa'u. Kanumatti hin dadhabe. Akkamitti fayyamuu qabda? Nagee haa mee mee bishaanowwan sii fidaa dhaabbadhu mee miilli kun sii ta'ee jira irra dalagaa si qabu. Si'aayii teessutee maal na hidhaa miti? Ajaa'iba rabbii kana. Manaas waa akkaan dhiisetti hin deemne. Hojjaa taatu hin dubbisne waa takka illee hin godhu. Dhiira oduu jala oolte. Amina! Haadha Ahmad! Ooy dhufe dhufe abbaa Ahmad dhufe. Awoo. Taakka teetii tan. Nama. Fiddi mee miila kanaan sirraa dhiqa. Maali duratti siree irra nurraa dhiita har'a maali miila lafa nurraa dhiita. Lakkii homaatii miti. Ah bishaan ni qabbanaafa. Lakkii bishaan ooguma sumatti fakkaatee bararra. Likki dhiqaa likki likki sirnaan dhiq. Dhiqee bara abbaa Ahmad nagartu ayi. Har'a dadhabbiin qaceeluma dadhabdee fidi miila kaanis. Dadhabbii qofa yoo. Ah, is- Har'aan tani fiiguu bara ooyiruu dhaqeeti. Hee. Ooyiruu gadii san. Hayyee. Dinnichaan obaasee eetiin giseen kabboo. Ooyiruun gaffa taate jaayyaa abbaa amma. Hee. An osoo hin jiruutiin gaffaa taati. Hee. Bishaaniin obaasee jeeti. Hee. Gabbu'ee Hayyee. akkasitti Haaya abbaa amma. harreen Abdullaa Ahmad Haa. dinnichaa seene haa. Haaya. Akkasii yeroo dinnichaa seentu Haa. harreen hin dhiyoo asee miti. Hayyee. Akkuma nama misaayilaan itti darbetti misaayila maal jedha wanni warri Suuriyaatiif kan walitti ergu kana. Israa'el san Israa'el isaaniin hin saa'ee. Akkasitti warri Abdullaa Ahmad Haaya. mancaan na fiiga. Bar isaan sa warra warra balaati yaa boo Bala. warra akkam qabnaa na ajaa'ibsiise teenya tuni. Akkasi dhiyoo tanaa wasana na dibdee jeen eegachu jiraame. An jaarsi kee mancaan jala. Haay haay abbaa Ahmad. Boodarra gisee akkana siin dhaayyoo jalumaa gajjeetu waan gurbaa qoree keessa naqeewu. Qajimaa Way keessa. way gurbaa itti nan bifne kaa. Hambisuu qofa an jaarsa kee. Hay ummatuma san isaati kaa ummata ijoolleen laatu shaakukaan immoo shaarukaan baanan Uummata san kaa. adaanatii televiziyoona irraa Ummata ilaalu. ijoolleen adii faranjii adii san kaa. Ajaa'ibuma irra tana qabatte moo. Akkasii beekte. Hayyee Saniif ammaan tana dadhabeetu ooleeti. hayyee. Ati sidhaan malee siif hin galuutu. Kee waan nyaatan Lakki biti. nin fida abbaa amma waan nyaatan nin sii fida. Way anaa haa akkamii. Deebiti. Abbaa Ahmad. Yaa. Ifi fuur hawaan irraanfadhe wayin siime. Maal irraanfadhe? Mee dhaabbadhu. Hiika. Ah. Haadha Idris ta'ullaa kan nyaanni beektaa miika. Hayyee. Gaasii ka ooyiruun isaanii nu cinaa san. Taakasii oduu jaalatu san. Isiin sarara na bira nu dhufte haa. Haya. Na bira dhufteeti haa ifiifuu. Jaarsi kiyyeetti. Daaba naa biteeti. Simagan. Haya. Akka uummanni biyya alaa jiru gisee footoo ol fuudhan nu ergan hamartii abba lama akkasii kaayadan san kaa. San hunda naa bitee jette. Hayyee. Kan mudhii hunda naa bitee. Simagan. Illaa daabni mudhiin Israa'el fi yaa abbaa amma isumarraa hin irra dhagee kaan. Wayin quba qabaan akkasitti. Daaba mudhii jira ammaasi. Daaba mudhii jira naan jettee naa himte irraan tana. An qabattoo mudhiitiin harke malee wayin takkaa daaba mudhii harke yaada. Anuma Israa'el yaa haadha Idris daabni mudhii seeraan jeen. Akkasitti boru koon naan jette kun waan na wanne siin garsiisa. Daabuma sanuu. Daabuma mudhii sanuu jechuun an waan mudhii kaayatan tana malee amartii abba lama namni ol fuudhe kaabsan ibsu hin beeka. Akkasi ka gurraa hunda naa bitee jette. Haaya. Rabbiin kun laa guyyuma keessa akka namarraa jijjiiraa maashaallaa hin jekaa kun. Tasanii itti waree akkami amma. Akkasi kaasumaaf hin hime kaa abbaa ammata akka Mee na tokko. dhageeffadhu. Hayyee abbaa ammata. Nuti taa'u qotee bulaa. Ee abbaa ammata. Karaa kaaniin gabrummaa nurra jira. Ee. Mootummaan mootummaa teenyaa miti. Ee teenyaa miti abbaa Ahmad. Numaan beeka. Hanga amata 27 guutuu gabroomu jira. Ee Galanni rabbii haa ga'uuti. ee Amma kun waa biyyi kanaa nu fidee baatii muraasa kun. alhamdulillah ee wallahi. Galanni yaa ka abbaa. rabbiiti. Ee wallahi. Saniifuu nuti ni nyaanna Ee waan irra nyaanne eh, Ee. iftaanuu hin qabnu. hin qabnu yaa Kijibaati. alhamdulillah. Ammaan tana aartee biteeti ammaa nama mana seenuu jiru mana kana keessatti Hayyee kan isaa fi naasaasu jiru. mi wallahi. Dhage. Mi wallahi. Aartee si biteeti ganda waliin fitu jiraati. Mm. Si haa baasute kai mee kai kai waree wareef natti ol deebite deema. Lakkii bara irraanfadheet maan siif himi wajjin Deem. beektaa mi qaba hunda siif himuu Deemu waan akkanaa naaf hin himne. Niin dhufaa nyaataan siif deema. Deem deem deem. Hayyee fideetiin dhufa abbaa. Fidii hottu dadhabaatiin oolani. Daawa. Nuti Khaliija Suudiiti jirra moo? Moo Dubaay jirra? Daaba daaba. Aartee itti bitee. Isinis oduu guuraa olteeti galgala waan hin taane na dhufte. Haa dhuftu raabuddoon aggaamatamu. Simaga. Sa'a takka guutuu nama bitti. Woy. Arraan tana yaa boon inni irraanfadhe haati diriirtuun baluma qabdi isii hunda. Subaata kanaan goone. Mee akkamiin amma hojjaa kana walitti geessan irraa illee nusu. Meettumaan geessa. Maal na gubbaa dhaabbattee hasaastaa nutti as deemu? Maaluma Rakkii bara abbaa Ahmad. Hasaasutti hin jiru bar. Akkami jirta? Haasawumatti hin jire abbaa Ahmad hoo. Maali jinni hojii haasawuu eegalte? Lakkii. Hodhamee hojjaa kana dhugi. Maali nyaanni hin jiru? Nyaanni abbaa amma subaata irra kaa'eetiin jira. Osoo ati diriirsan waree gootuutiin xiqqisho subaata ture abbaa amma. Ni gubate? Hin gubanne lakkee irra jira abichaatu dhugi. Simagan. Dhugi hangasuu yaa abbaa amma. Hojjaan nu mareedha immoo. Ee dhugi mee. Aannan reetti goote? Ee aannan reetiin itti godhe. Wallaahi. Wallaahi abbaa. Akkasii Ee jetteere. ee. Horee. Akkasii horee guuraa oolte jechuudha. Akkasi kayaa abbaa ammatta waree tana mee mariisi. Intalti subaataa waruu na dhorkite kun ammaan tanaati beela jirtaa mee dhiisi. Oddoo naaf toliif teenya. Hojjaan nu maree. Ee bari yaa abbaa amma ka. Wayin siime. Maal hiriira? Warra Yusuf Koollaa gamanaa ka karaa uummata harka mirgarra jiru san ka. Simagan. Ni Haaya. beekta ka. Ifiifuu ka. Yusuf Abdullee kanuma. Ee yoo tana mana isaanii ni dhaqee rabbi na kaasee ganama gizeeti hojjaa fudhattee ooyiruu kun. Gizeen dhaqe booda akkanuma taanii beerri hasaasu jira. Maal jaanii? Hin beekan dhiiroo maal hasaasin jeetu maal bira dhaqe. Kunoo gizeen hojii gattaa waruma addaa sanan kaasan seetaa kaa. Simagan. Haaya. Akkasitti haa kunoo wareen gizeen isheen keessatti wanta jee wajjin haasawinne naafis himan. Intalti Yusuf sana gartee meeqa? Tamam. Ta dubraa guddoon ta duraa. Hadiyya hadiyya moo? Ee ta hangafa. Haa maal taate? Ee kuftee? Hin kufne. Way silaa kuftee laaftu maami Ni butanii? Yaa abbaa silaa biin bar silaa butu butu butiisuma sanirra silaa hante. Rabbi nu sattaree bar sattaramne. Simagan. Haaya. Akkasitti ifiifuu barkaalee inni abu'aan akkana rabbi nurraa haa qabu. Diqaala garaa qaba jaammi ciyyoon. Rabbi. Abbaa amma takkas jaan. Ati warumaan ati deemtee guuraa ooltu sun maal? Yaa abbaa amma wayii banna gumaa Kai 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 kai. Lakka. Yaala. Hai. Oduu naa guuraa oolte. Siin caccabsaan jee siin caccabsaa. Na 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 na. Ha? Lakka isin oduu naa guuraa oolte. Maal inni isa? Rabbi jazaadha Idriis yaa kafalu. Ayyee. Rabbi jazaa haa kafaluu fidis. Rabbi shayxaanuma shayxaan na taate namni tokko tokko shayxaana namatti ta'a. Kanaafis siin jaabarra waree dhaabii ganda keessa. Gana yoonii fi na waruma sanuu godhe mawulii. Waruma sanuu yoonii fi walitti deebi'e. Sababati shayxaani naaf si Sillee dufeennee. akkanattiin fuula balleessee. Ati abbaan ilmaan meeqaa takkaa harkana irratti ol wanta jeen beekan rakkana na goote fuula kiyya shayxaan malaattu nun. Anuu sin tuqu warra hanga ammaa sumaaf hin obsu jira wareetan dhiisu deebiin arrasu ture malee. Arra boodatti hin deebi'u arra haqa keeti bagana tumte taarraan tanaa tana. Yaa boonaa si shukkuu qaba. Lakki lakki Laa taa'e. lakki ka abbaa Si Ahmad. cabsi yaa dugda kana hunda fayyaan qabdu. Uummata akka hin taane yaa abbaa Ahmad uleen tee barnaaf ulee miti bara. Si shukkuma taata. Lakki ka abbaa Ahmad. Lakkii taa'e. Abbaa Ahmad lakki ka. Aboo taa'e. Taa'e ka. Lakki ka. Aboon qaabbate. Hin gaanfadhu abbaa Ahmad. As jiimee si shukkuma. Hayyee. Mee fuulloo. Waasitti namni hayaa. Uummata akka hin taane.